Nageenyi keenya bakka jirtanitti sinaqa qabu kabajamoo daawwattoota keenya televiizyinii Amaaraa sagantaa afaan Oromoorraa oduu qabannee dhiyaanneerraa oduu kanneen waliin Anabboomaa yaadataati. Uummanni raawwilee amantaa yommuu geggeessu of eeggannoo taasisuu akka qabu yaa'iin dhaabbii amantaa Itoophiyaa gabaase. Dhaabbileen daldalaa daballii gatii malirraa akka of qusatanii fi saba himaaleenis odeeffannoo dhugaa hawaasa biraan ga'u akka qaban yaa'ichi gaafateera. Gabaasaa Raayil Damasoof Maskaram Qananiisa. Mudannaa waqtaawaa fi yaaddoo addunyaa kan ta'e vaayirasii koronaa ilaalchisee yaa'iin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa ibsa kenneera. Barreessaan yaa'ii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa liqata guhaan qasiis Taagaay Taaddala vaayirasiin koronaa furmaata hanga argatutti namni kamuu of eeggannoo barbaachisaa gochuu akka qabu gorsaniiru. የኮሮና ቫይረስ በትንፋሽና በንክኪ dhukkuba waltuttuqqiin namarraa namatti darbu ta'uu hubachuun caalmaatti barmaatni waliin jireenya biyya keenyaa haala kanaaf mijataa ta'uu hubanne qormaata waaqayyoo nutti fide ce'uuf hundi keenya of eeggannoo gochuun nurra jiraata. ሁላችንም ጥንቃቄ ልናደርግም ይገባል. Uummanni dhimmichaan osoo hin yaadda'in sirna kadhannaa taasisan irratti of eeggannoo akka taasisuu fi dhaabbileen daldalaa daballii gatii hin malle irraa akka of qusatan sabaa himaaleenis odeeffannoo sirrii uummataan akka gahan barreessaan kun gaafataniiru. ማህበረሰብ አባላት ከቫይረሱ ወረርሽኝ መከላከያ ይሁን በሌሎች የፍጆታ ዕቃዎች ላይ miseensonni hawaasaa daldalaa meeshaalee ittisa weerara vaayirasichaa irrattis ta'e meeshaalee biroo irratti daballii hin mallee fi ka'umsa dinagdee hin qabne osoo hin taasisin lammiilee keessan osoo hin miidhin hojii daldalaa keessan akka raawwattan maqaa waaqayyootiin adaraa jenna. Dhaabbilee fi ogeeyyiin fayyaa of eegdanii lammiilee keessan akka kunuunsitan adaraa jenna. Dhaabbileen sabquunnamtiis odeeffannoo madda ragaa sirrii ta'e irraa argamee fi mirkanaa'e waqtiin geessisuun lammiilee keessan eeguu fi kunuunsuun dirqama ogummaa keessanii kabajanii akka hojjettan ni hubachiisna. ማህበራዊ ኃላፊነታችሁንና ሙያዊ ስነ ምግባራችሁን አክብራችሁ እንድትሰሩ በአጽንኦት እናሳስባለን. Abbootiin eegduu olaanoo yaa'ii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa gama isaaniitiin dhukkubichi akka hin babal'anneef of eeggannoo gochuun dabalata namni hunduu amantaa isaatiin akka kadhatu gaafataniiru. በጸሎት ሁሉም ወደ እግዚአብሔር ማመልከት እና በጾም በጸሎት መትጋትን የሚጠይቅ ይሆናል. kadhannaadhaan hunduu gara waaqaatti himu soomanaa fi kadhannaatti cimu kan gaafatu ta'a. Namoonni miirri addaa itti dhagaamu yoo jiraatan ogeeyyii fayyaa gorsa gaafachuu dabalatan gorsa ogeeyyiin fayyaa kennan dhagahuu barbaachisa. ብሎም ደግሞ የጤና ባለሙያዎች የሚሰጡትን ምክር መስማት ተገቢ ይሆናል። በተለያየ ጊዜያት ድርቅም እያስቸገረ ነው። በሽታዎችም የተለያዩ እየመጡ ናቸው። የሮ ገራገራ ሆንጌን ኑረክሳ ጅራ ድቤወን ገራገራስ ዱፋ ጅሩ ኩን ጩቡዳ ገረ ረቢቲ ደቢው ቀብና ክርስቲያኑም ሙስሊሙም አንድ ላይ ከጸለየ እግዚአብሔር መሐሪ ነው። ክርስቲያንስ እስላምንስ ዮ ወሊን ከደቴ ዋቀዮን ፈይሳዳ ቫይረሲን ኩን ማሊ አከሚን ኦፍራ ኢትስና ከንጀዱ ዳጋሃ ጅራ ከናፍ ሰና ኦጂቲ ጅጅሩን ኢትጋፈተሙማ ኡንደ ኬኛ ታ በሃይማኖትም ይሁን በሌላ መልክ እኛን እንደማይነካን አርጎ መገመትና መዘናጋት ተገቢ አይደለም።
amantaanis haa ta'u bifa biraatiin kan nu hin tuqne goone yaaduun sirrii miti. Kitaabanis of eeggannoon si eega, tasgabbiinis si haguuga waan jedhuuf of eeggannoon nu barbaachisa. Itoophiyaatti namoonni vaayirasichaan qabaman bakka fo'anii tursiisutti hordofiin taasifamaa akka jiruu fi aanaalee fi gandooletti tamsa'ina dhukkubichaa ittisuuf hojiileen hojjetamaa akka jiran kan ibsan deetaan ministeera fayyaa aadde Saarallaa Abdullaahi dhaabbileen amantaa deeggarsa akka taasisan gaafataniiru. ከቀበሌ እስከ ሀገር አቀፍ ድረስ ያለውን የህብረተሰብ መረጃው እንዲኖረው የማድረጉን ጉዳይና የጤና ኤክስቴንሽን ባለሙያዎቻችን በመጠቀምና ሐዋስኒ ገንዳ ሀንገ ቢዮሌሳት ኦዴፈኖ አካ ቀባተኒፍ ኦጌጂ ኤክስቴንሽኒ ፈያ ፈየደሙኒ ፊ ቢፈከሚን ዴሙ ቀብነ ከንጀዱ ስትራቴጂን መታይሳ ደንደኤ ቆጳኤ ፊ ከን ገዲ ቡኡ ta'a. Dhaabbileen amantaas dhimma kana irratti maddii keenya akka ta'anii fi hawaasa keenya gara gadii jiru irratti odeeffannoo akka nuuf geessistan jenna. Wanti guddaan qulqullina eeggachuu waan ta'eef isarratti waliin cimnee akka hojjennu waamicha keenya dabarsuu barbaanna. እዛ ላይ አተኩረን በጋራ እንድንሰራም ጭምር ጥሪያችንን ማስተላለፍ እንፈልጋለን. Manni marii dhaabbilee amantaa naannoo Amaaraa dhimma waqtaa koronaa vaayirasii irratti ibsa laaseen hawaasni dhibicharraa of eeguu akka qabu dhaameera. Dhaabbileen amantaa bakkeewwan hundatti waan argamaniif bakkeewwan haguuggiin miidiyaa hin argamnetti hawaasichaaf hojii hubannoo kennuu akka hojjetan yaa'ichi hubachiiseera. አንዱ ህዝቡ የሚገናኝባቸው ቦታዎች ቤተ እምነቶች ናቸው ተብሎ ነው የሚታሰበው። Manneen amantaa bakkeewwan uummanni itti wal gahu keessaa isa tokkodha. Bakkeewwan haguuggiin miidiyaa itti hin dhaga'amnetti abbootiin amantaa caasaan keenya hanga sadarkaa gaditti waan bu'uuf dhaabbilee amantaa masgiidaas ta'e mana kiristaanaatti waa'ee dhibichaa akkuma kanaan dura godhamu hubannoon ni kennama. መንገድ እስከዚህ ቀደም እንደምናደርገው ሁሉ ተደራሽ እንዲሆን ይደረጋል። Of eeggannoo barbaachisaa gochuun cinaatti uummanni amantaa isaatti cime uumaa isaa akka kadhatuufis yaa'ichi waamicha dhiyeesseera. ታሪክ እንደምታውቁት እንደምናውቅ አብዛኞች ታላላቅ ለሀገራችን ስጋት የሆኑ ነገሮች በጸሎት ነው የሚመለሱት. Akkuma seenaarraa hubachuun danda'amutti dhimmooleen biyyaaf shakkii ta'an hedduun isaanii kadhannaadhaan deebi'u. Kaleessa lola Adawaa ilaalleerra. Amma immoo fuula isaa jijjiirrachuun diinni nutti dhufe akkuma lola waraanaatti fudhatamu. Kanaaf kanneen kadhannaadhaan deebi'u. Meeshaas ta'e humna namaa gahaa waan hin qabneef hawaasni keenya sodaarraa deebi'ee uumaa isaa kadhachuu akka qabu ergaa keenya dabarsina. ይሄ የመጣ ወረርሽኝ በጸሎት የሚመለስ መሆኑን አውቀው ሁሉም ወደ ፈጣሪው ሐሳቡን እንዲያቀርብ ለማሳሰብ እንፈልጋለን እንደ ሃይማኖት ተቋማት። Mootummaanis yeroo kamiyyuu caalaatti neetwoorkiiwwan bilbillii fi intarneetiin akka addaan hin cinne hojjechuu qaba jechuun yaa'ichi dhaabbilee amantaa kun ergaa dabarseera. Gabaasichi kan Aragawan Taaddiseeti. Qulqullina dhuunfaa sirnaan eeggachuu fi aadaa nagaa wal gaafachuu keenya jijjiirrachuun vaayirasii koronaa ittisuun akka barbaachisu qajeelchi fayyaa magaalaa Bahar Dar ibsa baaseera. Dhibichi amma agammaatti magaalichatti akka mudanne ibsuun fuulduratti dhibichi mudannaan hospitaalli Addis Alam tajaajila wal'aansaa kennuuf qophii ta'uun ibsameera. Gabaasa Yisbaalem Balaane Awwal Siraachuu dhiyeessa. Vaayirasiin koronaa addunyaa irratti bal'inaan tamsa'aa jiru guyyoota muraasa dura biyya keenyatti mudachuun isaa kan yaadatamudha. Vaayirasichi salphumatti namatti kan daddarbu waan ta'eef to'achuuf rakkisoodha. Rakkoon hargansuu nama qufaasisuu fi ho'inni qaamaa mallattoolee vaayirasichaa akka ta'an kan himan itti gaafatamaan qajeelcha fayyaa bulchiinsa magaalaa Bahar Dar obbo Asmaamaw Mogas namni tokko dhibichaan qabame osoo mallattoo hin agarsiisin gara nama biraatti akka dabarsuu danda'udha kan dubbatan. ምልክቶቹ ልክ እንደ ሌሎች የሳንባ በሽታዎች ወይም የመተንፈሻ አካል በሽታ ችግሮች ተመሳሳይ ሲሆን Mallattooleen isaa akkuma dhibeewwan sombaatti qaamolee hargansuu keenya irratti rakkoo kan uumu yeroo ta'u adda dureedhaan garuu ho'ina qaamaa guddaa ta'e qufaasisuu fi rakkoo harganuutu mul'ata. Wanti adda isa godhu immoo namni dhukkubichaan qabame mallattoolee kanneen osoo hin agarsiisin daddabarsuu ni danda'a. Sababni isaas dhukkubichi qaamaan wal baruuf guyyaa 2 hanga 14 itti fudhata. ምክንያቱም የበሽታ የመደላደያ ጊዜ ከ2 ቀን እስከ 14 ቀን ይበጃል. Qulqullina dhuunfaa sirnaan eeggachuu, nama dhukkubsate sirnaan dhukkubsachiisuu fi aadaa nagaa wal gaafachuu keenya jijjiiruun dhibee kana ittisuuf akka gargaarus himameera.
በሽታውን ለመከላከል የመጀመሪያው ህብረተሰቡ መጠንቀቅ ያለበት ዘወትር እጁን በሳሙና ወይም በአመድ መታጠብ መቻል አለበት። dhukkubicha ittisuuf hawaasichi kan gochuu qabu yeroo yeroon harka isaa saamunaadhaan dhiqachuu, alkooliin qulqulleessuu, of eeggannoo malee tuttuqqaa gochuu dhiisuu, nama dhukkubichaan qabamee yeroo dhukkubsachiifnu meeshaalee afaanii fi harka keenya haguuganiin haguugnee ta'uu qaba. Kanaan alattis namoota rakkoo kanaaf saaxilamanirraa meetira 1 hanga 2tti fagaachuun barbaachisaadha. Beeladoota irraas of eeggachuun ni barbaachisa. Haala nagaa wal gaafachuu keenyas jijjiiruu qabna. Haalli nagaa itti wal gaafannu kan baay'ee jabaate waan ta'eef yeroo kanatti dhukkubichi salphaatti nu argachuu danda'a. Harka keenya osoo hin dhiqatiin fuula keenya afaaniif funyaan keenya tuqna taanaan rakkichaaf salphaatti nu saaxila. Yeroo nu haxxifachiisus ciqilee keenyaan afaan keenya qadaannee ta'uu qaba. ሲያነጥስ እንደ ድሮው እንደዚህ በእጅ ይዞ እንደማነጥስ ሳይሆን በክርን እንዲያርጉ ማነጥስ መቻል አለበት ማለት ነው። እዚህ ውስጥ ይቀራል ማለት ነው። dhukkubichi gara magaala Bahar Daaritti akka hin galleefis of eeggannoon barbaachisaa godhamaa akka jirus itti gaafatamaan kun dubbataniiru. ኤርፖርት ላይ ሪስክ ኤሪያዎችን መርጠናል። bakkeewwan rakkoon kun itti mudatan adda baasneerra. keessattuu bakkeewwan lammiileen biyya alaa dhufanii itti hojjetan hoteelota, paarkiiwwan industirii fi piroojeektiiwwan meegaa ta'an irratti to'annaan akka taasifamuuf namoota 17 leenjifnee bobbaasneerra. Ogeessonni dabareedhaan hojjetan 12 ta'an buufata xiyyaaraatti ramadaman sa'aatii 24 hojjechaa jiru. Kanneen biroo immoo hoteelotarra deemuun kan hordofan ni jiru. Ogeessonni dabalataa kanneen biroo fiduu fi leenjisuufis dubbachaa jirra. ሙያተኞችን ለማብዛትና ለመጨመር እየተነጋገርን ያለንበት ጉዳይ ነው። namoota vaayirasichaan shakkaman bakkeen itti tursiifaman qophaa'aa kan jiru yoo ta'u wallaansi barbaachisaan akka kennamuufis qophiin taasifamee jiraachuus obbo Asmaamaw ibsaniiru. ቫይረሱ ይኖርበታል ተብሎ የተጠረጠረ ሰው ተገልሎ የሚቀመጥበትን ኤሪያ ከጤና ቢሮ ጋር ሆነን በጋራ እየተዘጋጀ ያለበት ሁኔታ ነው ያለ። nama vaayirasichaan qabamee jedhamee shakkamee bakki adda baafamee itti taa'u adda baheera. dhukkubichaan namni qabameera jedhamee mirkanaa'es bakki itti wal dhaanamuu qophaa'eera. kanaaf immoo hospitaalli Addis Alam tajaajila kanaan dura kennu dhaabee dhimma kanaaf qofa akka qophaa'u taasifameera. ይህንን ብቻ አገልግሎት ይሰጣል ማለት ነው። meeshaalee afaanii fi funyaan haguugan kan fayyadamuu qabu dhukkubsataa yeroo ta'u dhukkubsataan osoo hin fayyadamin kanneen biroo yoo fayyadamanis dhukkubicha daddabarsuurraa kan hin dhoorkine akka ta'e kan himan itti gaafatamichi hawaasichi waan shakkisiisaa yoo arge karaa bilbila bilisaan 8335 fi 8665 irratti bilbiluun odeeffannoo kennuu qabas jedhaniiru. olaantummaan seeraa fi haqummaan akka mirkanaa'uuf xiyyeeffannoo itti kennanii akka hojjetan afayaa'iiwwan naannoo Amaaraa sadarkaa garaa garaatti argaman dubbatan. Manni maree naannoo Amaaraas manneen marii sadarkaa jiran waliin magaalaa Bahar Daaritti marii taasiseera. Gabaasaa Zalaalem Asfaa'uuf Maskaram Qananiisaa. manni maree naannoo Amaaraa manneen maree naannoo Amaaraa sadarkaan jiran waliin olaantummaa seeraa fi haqummaa mirkaneessuuf akkasumas itti gaafatamummaa isaaniif kenname bahachuu irratti fi hudhaalee jiran irratti xiyyeeffachuun magaalaa Bahar Daaritti marii taasiseera. waltajjicha irratti gaaffilee uummataa bulchiinsa gaarii fi misoomaa hiikuun haqummaa fi nageenya mirkaneessuu irratti hojiilee hojjetaman irratti xiyyeeffatee mari'ateera. ህግ በተገቢው ተከብሮ ሰዎች መብት እንዲከበር seerri kabajamee hojiileen daban akka sirraa'aniif ni gorsina. gorsuu qofaa osoo hin taane sadarkaa gandaa fi hanga dhuunfaatti deemnee hanga yaa'ii itti aanutti murtiin akka itti kennamu kallattii keenyee ni hojjenna. ምክር ቤት ጉባኤ ድረስ ውሳኔ ተሰጥቶ መፍትሄ ተሰጥቶ እንዲመጣ አቅጣጫ እናስቀምጣለን። የሰላም ሁኔታ በተገቢ መንገድ እየተገመገመ ቋሚ ኮሚቴው ያንን haalli nageenya sirnaan qoratamaa dhufe koree dhaabbataanis rakkoo uummataa kana ilaalaa hojiirra ooluu isaa madaalaa yaa'iiwwan sadarkaa garaagaraatti qophaa'aniif dhiyeessuu qaba. fooramiin garaagaraa adeemsifaman kun haala kamiin hojiirra oolaniiru kan jedhus madaalli keenya isa birooti. ፎረም አለ እነዚህ በአግባቡ እየተመሩ ነው ወይ የሚል አንዱ የግምገማ አካል ነው። hirmaattonni waltajjichaa qaamni seera baastuu qaama hojii raawwachiiftuu irratti dhiibbaa uumaa ture fooyya'aa dhufuu isaa eeruun raawwilee to'annoo fi hordoffii cimsuun gaaffilee uummataa irratti bu'uureffannee ni hojjenna jedhaniiru. እዚህ ቀደም ህግ አውጪው አካባቢ
በደንብ ጠንክሮ ስራውን በተገቢው መንገድ አውቆ መሄድ ጋር ችግሮች አሉ። ከናን ዱራ ከራ ሴራ ባስቱቲን ሆጂ ኢሳ አደባሴ ቤኩረት ረኮሌን ኒጅሩ ቱሬ ቃሞሌ ሆጂ ራወቺፍ ቱረት ገሩ ጭሞ አከታን ኒቤከማ ጋሩ ሰገሌን መኔን መሬ ይሮዳ ይሮት ዳግሃማ ዱፌራ እያደገ የመጣበት ሁኔታ አለ። የመጀመሪያው ጉዳይ የሰላም ጉዳይ ነው። ድሚ ጀልቀባ ድመ ነገኛቲ ጋፍሌ ኡመኒ ገማ ገራገራን ካሰን ቃምኒ ራወቺፍቱ ቀበቴ ሃላን ቆረቴ ሐዋሲቺ ዴቢ አካ አርገቱ ጎቹ ቀባ ያዶሌ ሙርቲስ ካአዴማ ያዶሌ ሙርቲ ከና ራወተሙ ኢሳኒ ሆርዶፌስ አካ ኢትጋፈተሙ ጎዳ ያንን ያልፈጸመን አካል ደግሞ ተጠያቂነት አቅጣጫ ያስቀምጣል። ወልቲ ቀብዱን ኮሬ ዳበተ ድመ በጀታፊ ፋይናንሲ ከበጀሞ አዴ ወርቅ ያሰፋ ወልተጅቻን ቃምኒ ሴራ ባሱ ቃመ ራወቺስ ቱረቲ ተዋና ጭማጎቹን ጋፍሌ ኡመኒ ካሱ አካዴቢ አኒፍ ወሊ ገልቴራ ጋሃሜራ ጀዳኔሩ አጠቃላይ የመልካም አስተዳደር ጉዳዮች አሉ። ሰፋፊ ስራዎች መሰራት የሚገባቸው ከልማት ዲሞሌን ቡልቺን ሰጋሪ ገራገራኒ ጅሩ ሆጂሌ በላን ሆጀተሙ ቀበን ገመ ሚሶማን ነገኛፊ ጋፍሌ ኡመታ ብሮኒ ጅሩ ከነን ራወቹ ረቲ መሪ ኬኛን ኢላለሜራ ገረፉ ለዱራት ቃምኒ ሴራ ባስቱ ሁንዱ ጥየፈኖ ከኔ ቃሞሌ ራወቺፍቱ ስሪቲ ተዋቹንስ ድም እትጥን ጠለሜፊ እረቲ ሆጀተሙ ቀቡዳ ከለቲንስ ከን እትካአሜዳ እና ወደፊት መሰራት ያለበት ነው። እንደ ጉድለት የታየ ጉዳይ ነው። አሁንም አቅጣጫ የተቀመጠበት ነው። ከናን አለቲስ ቀበኞሌን ኡመታ ሰደርካ አዳ አዳቲ ሳመመን አካዴቢ አኒፍ ሚሴንሶኒ መነመሬ ሰደርካን ጅረን አካ ሆጀቹ ቀበንስ ሁበቺሰኔሩ seera dhabdummaa fi hattummaan akkam babal'anneef qaamoleen callisaa xiyyeeffannoon akka hojjetan gaafatame biroon nageenyaa fi tikaa naannoo Amaaraa gama isaatiin rakkoolee kana hiikuuf hojjechaan jira jedheera. Gabaasaa Alamane Azzaanoof Fiqaaduu Dheeressaa. Jijjirama akka biyyaatti dhufeetti aansee bakkeewwan biyyattii adda addaatti rakkooleen nageenyaa uumamaa turaniiru. Rakkoolee kanatti aansee hawaasichi shakkii nageenyaa akka hin qabaannee fi rakkoolee hannaa fi kanneen biroo akka hin uumamneef hawaasni fi qaamoleen callisaa qindaa'anii hojjechuu akka qaban hedduun irratti walii galu. Haa ta'u malee xiyyeeffannoo dhabuun isaa rakkicha hammeesseera jedhu qaamoleen yaada kennan. የህግ በላይነት አሁን ባለበት ሁኔታ አለ ማለት በጣም ያስቸግራልና yeroo ammaatti olaantummaan seeraa ni jira jechuuf baay'ee nama rakkisa. Namni jiraachuuf bahee galuuf shakkii guddaa keessa galeera. Akka naannoottis ta'e akka biyyaatti olaantummaan seeraa ni jira jedhee hin yaadu. የህግ በላይነት አለ ለማለት እኔ አልደፍርም። አሁን እያየ ነው ያለው ነገር wanta margaa jirru mootummaan seeratti kennameen nu eegaa jira jennee hin yaannu. Kanaafuu olaantummaan seeraa jira wanti jedhu hin jiru. አለ ብሎ ለመናገር የሚያስደፍር ነገር የለም። በፊት ስህተት ምናምን ነገር ሲሰራ ያንን ነገር kanaan dura seerri yeroo cabu gama mootummaatiin kan balleesse jedhame yeroon itti seerri kabachiifamu jira ture. Amma garuu wanti tokko yoo sirratti raawwatame booda qaama rakkoo sirratti raawwate irratti tarkaanfiin yeroo itti fudhatamu hin mul'atu. ችግር ፈጻሚው ላይ የሚወሰድ እርምጃ የለም። keessumaa immoo konkolaataa abbaa luka sadii fayyadamuun hanna raawwatamu irratti qaamoleen callisaa xiyyeeffannoo itti kennuun furmaata akka itti kennan himaniiru. ባጃጅ dhimma konkolaataa abbaa luka sadii irratti itti yaadamuu qaba. qaamoleen akkanumaan nagaa qabanis akkuma jiranitti jechuudha. ጨዋ ሰዎች እንዳሉም ደግሞ መታሰብም አለበት። ሁለት ወይም ሶስት ካልሆንኩ አልገባም። ምክንያቱም ከዚህ በፊት የተለያዩ ሙከራዎች ተደርገውብኛል። nama lamaa fi sadii osoo hin ta'in hin seennu. kanaan dura yaaliin saamichaa nirratti raawwatameera. hiriyoonni koo hedduun garuu qabeenyi isaanii saamameera. kun baay'ee nu yaaddesseera. በጣም ከፍተኛ የሆነ የባጃጅ ላይ ስርቆት ሰዋላል። ሰው ተዘርፎ ይሯሯጡ ነበር። namoota hasamaniit walaariyaa turan. qaama callisaat agarsiifnaan akka nama hin arginetti callisee darbe. xumura irratti anis ijoolleen qabu guddifachuun barbaada jedhee dubbate. kana jechuun qaamni seeraa eegsisu seericha irratti komii akka qabu kan agarsiisudha. ችግር እንዳለበት እየነገረን ነው ማለት ነው። itti gaafatamaan biiroo nageenyaa naannichaa dhimmicha ilaalchisuun gaaffii kaafneef deebii kennaniiru. olaantummaa seeraa mirkaneessuun nageenya uummataa fiduuf hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. ህዝባችን ለመሪው ፓርቲ ለመንግስት የሚያቀርቡ ጥያቄ አለ ህግና ስርዓት uummanni keenya paartii biyya bulchuuf mootummaaf gaaffii inni dhiyeessaa jiru ni jira. seerri nuuf haa kabajamu jedha. bakkeewwan tokko tokkottis reebicha saamichii fi sagaleen dhukaasaa hawaasicha jireenya tasgabbii akka hin jiraanne wantoota isa jeeqanidha. የሚረብሹ ጉዳዮች ያሉበት ሁኔታ አለ። የህብረተሰቡ አስተያየት ትክክል ነው። ስህተት የለውም። ያኔ ሐዋሳ ስሪዳ
bakkeewwan fagoo jiran dhiifne asuma magaalaa Baardaar yoo fudhanne sagaleen dhukaasaa jiru hannii fi namoota irratti balaa geessisuun ni jira. በሰዎች ላይ ጉዳት ማድረስ አለ። ጸጥታ መዋቅሩ caasaan nageenyaa dhimmoolee akka kanaa irratti seera eegsisuu qaba. ህግና ስርዓት ማስከበር አለበት። kabajamoo daawwattoota keenya amma immoo odeeffannoo gama toora feesbuukii keenyaatiin gad lakkifaman kan waqtaawaa ta'e qabatee as Fiqaaduu Dheeressaa na biratti argama. Fiqaaduu egaa odeeffannoo qabattee daawwattoota keenya biraan ga'uudhaaf yeroo gaarii siif haa ta'u. Ayyee galatoomi abboomaa egaa akkuma beekamu daawwattoonni keenyas akkuma beekan toora intarneetii hawaasummaa irratti tibbana kan deemaa ture keessumattuu dhukkuba koronaa vaayirasii yookiin immoo COVID-19 jedhamuudhaan kan beekamu addunyaa keenyaaf yaaddoo guddaa ta'aa dhufeera. Sana wajjin wal qabatee miidiyaaleen hawaasummaa hedduun isaanii kanarratti xiyyeeffatanii ragaawwan adda addaa dabarsaa turaniiru. Dhaabbanni sabquunnamtii Amaaraa gama afaan Oromootiinis miidiyaa hawaasummaa hin qaba. Sanarratti dhimmoolee garaagaraa gabaasaa tureera jechuudha. Isaan keessaa tibbana gaa Inistituutiin Fayyaa Hawaasummaa Itoophiyaa koronaa vaayirasii ilaalchisee ibsa laateera jechuudha. Ibsa laate keessatti sigaa namoota koronaa vaayirasii shakkaman iddoo tokkotti akka turan taasifaman 113 keessa 74 bilisa ta'uun isaanii Inistituutiin Fayyaa Hawaasummaa kun ibsa laate keessatti caqasameera. Akkuma beekamu gaa koronaa vaayirasiin Itoophiyaa keessatti bitootessa 4 erga mudatee booda jechuudha. Namoonni naannoo sanaatti shakkaman 113 shakkamanii jiran walitti qabuudhaan isaan keessaa immoo 74 kan ta'an bilisa ta'uu isaaniiti kan beeksise jechuudha. Kanuma wajjin wal qabatee egaa gara buufataalee gara Itoophiyaatti seensisan hundatti qorannoon taasifamu cimee itti fufeera. Akkuma beekamu bakkeewwan seensaa keessumattuu buufataalee xiyyaaraa fi bakkeewwan alarraa gara biyyaatti seensisan iddoo sanatti hordoffiiwwan adda addaa taasifamaati kan jiran jechuudha. Namoota ho'ina qaamaa qaban adda baafaman keessaas isaan 8,985 biyyoota dhukkubicha gabaasan irraa kan dhufanidha jechuudha. Imaltoonni lammiilee biyyoota dhukkubichi itti argame irraa dhufan immoo namoota koronaa vaayirasiitiin itti mul'ate walitti tuqqii ni qaban jedhaman keessaa jechuudha. 992 iddootti argamanitti guyyoota 14f hordoffiin fayyaa ni taasifamaa fi kan jiru jechuudha. Kanuma wajjin wal qabatee gaa namoota 1,285 keessaa immoo guyyoota 14f hordoffiin fayyaa erga taasifameefin boodatti hordoffiin isaaniif taasifamu akka addaan citu taasifameera jechuudha. Bilisa ta'uu isaaniirraan kan ka'e jechuudha. Dhukkubsattoonni koronaa vaayirasiin qabamanis haala fayyaa gaariirra akka jiranidha kan ibsamaa jiru jechuudha. Kanuma wajjin wal qabatees egaa dhukkuba kana wajjin wal qabatee aanga'oonni mootummaa olaanoon dhukkuba kana wajjin wal qabatee xiyyeeffannoon akka itti kennamu ibsa laachaa turaniiru. Muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed wajjin isaan irraa jalqabee hanga godinaatti namoonni hooggantoonni mootummaa gurguddoon hawaasichi xiyyeeffannoo itti kennuudhaan haala akkamiitiin dhukkubicha ittisuun akka danda'amu ibsaa turaniiru jechuudha. Kanuma wajjin wal qabatee gaa dhimmoonni xiyyeeffannoo argachuu qaban jedhaman keessaas nama qufaa yookiin ho'aa qaamaa qaburraa yoo xiqqaate tarkaanfii nama guddaa lama fagaachuun akka barbaachisu harka sirritti osoo hin dhiqatin ijaa fi funyaan tuquu dhabu harka wal fudhachuu dhabu akkasumas immoo yeroo yerootti bishaan qulqulluu fi saamunaadhaan dhiqachuun iddoo namni itti baay'atutti keessumayyuu yoo dhukkubni isinitti dhagahames deemtanii akka mana yaalaatti qorannoo gootan kan jedhu akkasumas immoo iddoo hojii geejjibaa fi mana jireenyaatti foddaa banuun qilleensa gahaa ta'e seensisuu akkasumas immoo odeeffannoo madda sirrii ta'e qofarraa fudhachuu odeeffannoo dogoggoraa ta'an ittisuuf yaalii taasisuun isaan ijoo akka ta'anidha kan gabaafamaa ture. Egaa akkuma waliigalaatti abboomaa dhimmoonni dhukkuba koronaa vaayirasii yookiin COVID-19 jedhamuun beekamu dhimma hawaasummaa dhimma miidiyaalee hawaasummaa yeroo ammaan kana to'ate jechuun ni danda'ama. Namoonni hedduunis sanarratti baay'ee irratti xiyyeeffatanii gabaasaati kan turan. Miidiyaan keenyas kanarratti gabaasaa kan turedha jechuudha. Eshi Fiqaaduu odeeffannoo nu biraan geesseef guddaa galatoomii ulfaadhu. Egaa kabajamoo daawwattoota keenya nu hordoftaniif galatni keenya dachaadha. Egaa oduu narraaf qabanne kanuma abboomaa yaadataan ture sagantaalee keenya afaan waliin turtii gaarii.